بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota keenya, duraan dursee doktora keenya Doktor Abdul Hasan Alaaruusii bakka kanatti waamichi keenya dhagahanii nu dhufuu isaaniitiif baay'ee isaan galatoonfannaa. Itti aansuudhaan maqaa qophii dargaggoota Makkaatiin guyyaa har'aa gaafa 19 ji'a 11ffaa bara 1437 hijiraa gaafii fatwaa, gaafii fi deebii doktora keenyaa wajjin goonuun wajjin turaan affeerraa keenya. Gaafiin keenya akkuma isaan viidiyoo duraa keessatti tuqan waa'ee hajjiitti rarra'a. Inshaallah gaafiin kun kan uummata bal'aa irraa nu bira gahe waan ta'eef, dhaggeeffattoonni gaafii kana nu ergitanii obsaan nu dhaggeeffattanis, obsaan haga guyyaa irraa nu eeganis galatoomaa isiniin jecha. Gaafiin keenya kan tokkoffaa, doktora keenya, gaafiin duraa akki jedhu: abbaan kiyya yeroo duniyaa fi humna gaarii qabu Rabbiin hajjii isaan katabne, amma humni sunii fi duniyaan sunillee hin jirtu, hajjiin irra jirti jedhu. Rabbiin akka jedhu: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Namni hajjii waajiba isarratti eegataatu horoonillee humnaanillee eegatee dabarsuun qabu dafee waajiba sana ofirraa geessutu gartee isarra jira. Kanaafuu gaafiin obboleessi keenya gaafate, amma wani sunillee hin jirtu, duniyaan sunillee hin jirtu jedha. Awalan wanni abbaa isaa irraa barbaachisu, wayta humnaa fi horoollee hin jirtu san hajjii godhuu dhabuun dogoggora guddaadha. Rabbitti deebi'ee "Yaa Rabbi, na araarame" jedhee Rabbii ofii kadhatee, nullee hin kadhannaa, Rabbi isaaf haa araaramu. Ammaaf ilmi isaa kun yookaan gartee ka gaafatu kun yoo as ka jiraatu taate, isaan irraa bakka bu'ee hajjii gochuu hin danda'e. Inni illee ajrii argata, isaan illee waajiba san isaan irraa hin kuffisaa jechaadha. Hajjiin tun waajiban kuffisa jechuudha. Ee, naam. جزاكم الله خيرا. Namni tokko akki jedhu: ani ji'a Zulqiidaa keessa ofirraa umraa godhe, hajjiillee yoo Rabbi fedhe deemuu hedaa, hajjiin tun tamattu'a jedhamti jedha. Teessoon isaa eessa? Alarraa dhufe. Alarraa eega dhufe, yoo wayta miiqaata irraa seenuu harramatee umraadhaan dhufee beeytii Rabbii xawaafa godhee, saayii godhee, mataa ofii, rifeensa mataa ofii gabaabsee kan jedhu taate, tamattu'a jedhama. Yoo ihraama malee kan seenu taate, ihraama malee sababa ta'eef yoo ka ta'u taate, mutamatti'in jedhama. Mutamatti'in jedhamu miiqaata taruudhaan gartee qalutu isarratti waajiba ta'a. Qalutu isarratti waajiba ta'a. Eega bakkaan ga'e ammoo lakka yoo taa'a umraa hojjechaa irra umraa hajjii booda yoo godhe irra gaariidha. Irra caalaan xawaafa heddummeessutu gaarii malee, umraa eega meeqaata irraa ka dabu taate godhuu irra yoo ka godhu taate mutamatti'a hin ta'a. Miiqaata irraa dabuun illee qaluun isarratti waajiba, tamattu'aan illee qaluun isarratti waajiba. Kanaafuu yoo ka lakki ani lachuu hin danda'a ka jedhu taate, Tanciimitti bahee bakka Aishaa رضي الله تعالى عنها irraa harramatte san achirraa umraadhaan harramattee seenee mutamatti'a ta'uu hin danda'a. Irra ammoo hajjii keessatti tamattu'atu irra caala. Yoo ka danda'u taate lachuu godhee gartee qalu, yoo kan hin dandeenye taate, tamattu'aaf guyyaa 3 eega dalagaa hajjii jalqabe soomee, guyyaa 7 mootuu gaafa bakka jirutti deebi'e soome. Inni ammoo tuyuu miiqaata dabruudhaan yoo. Yookaan qaruu yookaan bultii 10 soomu. Bultiin 10 sun akka gartee tamattu'aatii miti. Amma irraa soomuu hin danda'an. Biyya ofiitti illee bakka ofii jirutti deebi'ee illee soomuu hin danda'an. جزاكم الله خيرا بارك الله لكم. Gaaftaan tokko itti jedhu ani gaafa biyya tana seenu dalagaaf dhufe, garuu erga booletti gadi bu'ee akkam akka dhaqu umraa godhu haalli naa mijaahee ofii miiqaata bira dabree jira, maal godhuu qabaa jedhe. Dalagaaf illee haa dhufu, yaadni isaa hajjii gochuu niyyaa eega qabaatu taate ji'a hajjii keessa yoo dhufe, ji'a hajjii jecha Shawwaal, Dilqeedaa, Dilhijjaa, ji'a sadiin kana keessa miiqaata dabree Makkaa yoo ka seenu taate akkuma ree. As dhufe haalli mijaahee malee awwaala dalagaa waan bakka biraa dhufe. La, dalagaaf illee haa dhufu, yaadni isaa wayita dhufu Makkaaf yoo ka dhufu taate dalagaaf, garaa isaa keessatti niyyaa isaa keessatti hajjii yoo ka deemu taate. Laa, kanaa miti, silaa eega Makkaan ka jiraatu taate hajjii godhe jecha jechuuf achumarraa hajjii niyyachuun addaan. Wayita achirraa dhufu dalagaa dhufee Rabbi walitti naa qaba hajjiillee hima godhe jechaan adda. Laakiin dalagaallee taatu awwalli wanni asiin duroo hajjii godhin ji'a hajjii keessa yoo ka seenu taate miiqaata dabruun, sababa miiqaata dabruun yookiin dalagaadhaaf yoo ka dhufu taate ati akkamitti haramtan jedhanii rakkoo faana dhageessan jecha yoo ka sababan taate, kuni sababaan kun miiqaata dabruun isarraa kuffisu. Miiqaata dabruun isarraa kuffisu yookaan akkuma jennu qaluu yookaan agartee isaan soomuu bultii 10 wanti ibaada yoo ka qalullee taate faayidaa guddaa argata, ajira Rabbi irraa argata. Yoo ka soomullee taate ajira argata. Irra jabaan namni Makkaa isa fiduun waan xiqqaa miti. Namni biraa hajjuma qofa dhufuufuu gartee Rabbi ofii galatoomfata. Inni ammootuyyuu hajjiillee godhee biyya kanallee taa'uu Rabbi isaa Rabbi isaaf jiru yaani waan baasu kana laaluu miti, waan Rabbi isaa ta'e laalee Rabbi ofii galatoomfatee waan isarraa barbaachisu dalaguutu irra barbaachisaa. جزاكم الله خيرا بارك الله لكم. Akkasuma gaafiin ammas waluma fakkaata. An magaalaa Riyaad jiraadha. Amma karaa dhoysaatiin Makka seenee hajjii godhuu barbaade. Ihraama uffadhee seenuu waan hin danda'amneef maal godhuu qabaa jedhe. Deebi'ee sanuma namichi miiqaata irraa osoo huccuu ihraamaa hin uffatin huccuma san kama yookaan uffata san uffatee yoo ka seenu taate, sababa huccuu ihraamaa uffachuu qabu mahduuraat ihraam jedhanii sunillee gartee qalbi sanatti waajiba ta'a. Kanaafuu osumaan hin qabatin seenee yoo Rabbi gartee keessa dabarsu taate, Makkaan yoo ka qabu taate, achi booda miiqaata dabruu qofaaf qaluu yookaan gartee soomu, achi booda hajjii ofirraa godha inshaa. جزاكم الله خيرا. Obboleettiin teenya takka akka jettu ani yeroo ammaa kana Makka jiraadha, nama rahima ka imala hajjii wajjin godhu hin qabu, garuu warri an biratti ijaazaa godhu maatii qabanii maatii isaanii wajjin abbaa warraa isiitii fi isii wajjin deemee hajjii godhuu rakkoo qaba jetti. Islaamummaan teennaa alhamdulillah wanni dhiifame hin jiru. Dubartiin Islaamaa ajrii waan dalagde irratti wayitii isin argattu karama Rabbi irraa godhe sana irratti waliin ajrii argatti. Haga mahrama qabaattutti osoo umraa taate hin gayaaf umraa usaati. Laakiin hajjiin waa hedduu qaba. Zahmatu jira, dhukkubsachuutu jira, waljalaa baduutu jira. Islaamummaan dubartii irratti shartii mahrama wayita gootu isimaaf akka rakkoon isii irra hin geenne, akka kabajni isii eegamuuf namni mahramee waliin. Jiraate osoo isiin dhukkubsatte, osoo isiin gabattu taate, haga isii argutti raahan godhu. Namni biraa ammoo babarbaadee dhabe dukkana isii badde jedheetu waan jalise. Kanaafuu keessattuu asiin dura hajjii gootee yoo jiraattu taate, umra gootee ofirraa taa'utu ta'a. Gariin ulamaa akka jedhan, yoo wanni biraa rakkoo wayii ka hin sodaataman taate hin baqaate jedhantu jira. Uummanni akkana jedhu kun rakkoon isaan laalawaa takkatti qofa. Rakkoon karaa haraamaatiin isii irraa ga'uu qabu. Kana qofaa miti. Namni yoo jalaa baduun, dhukkubsachuun, rakkachuun, shari'aan islaamaa gartee bal'ifteetiin mahrama kana isatti hima. Kanaafuu irra caalaan haga Rabbi mahramni si argamsiisutti Makka illee jiraattu, umra ofirraa gootee, xawaaf ofii gootee, yaa Rabbi, ani mahrama gartanii hin qabuuf hajii kana haquu dhabe, waan silaa nama hajii godhe kennitu naa kenni jettee Rabbi ofii kadhachuu, guyyaa Arafaa yoo somte ammoo ajii guddaa argatte. جزاكم الله خيرا، بارك الله لكم. وربي مرسى لما قادنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.